amma leeyo yaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC afaan Oromoo nagaaf jaalalti sina dhaqqabdu bakka nu dhaggeeffachuu jirtan cufaatti sagantaan keenya am jalqaba. Kaabinet muudaman maaltu irraa eegama? Kamiqatlow kaabinee abalat yemitabaqa miseensota kaabinee amma dhiyaatan irraa wantootan eeguu ministeroonni miseensota kaabinee ta'uun filatamtan ergamni keessan inni ijoon hannaa fi kadhattummaa balleessuudha. Abbaa warra kan muudame obbo Qajeela Mardaasaa maal jedha? Sila filannootti dhiyaannee haala nagaa keessatti filannoonis deemee adda bilisummaa Oromoo filannoo keessaa dhiyaate kanarra bal'aa bakka bu'ummaa kanarra bal'aa argamuu nama danda'ame ture. Facebook oduu soba dhaabsisuu dandeetti sagantaa keessa san beeksifna kanaaf oduu dabalataan waliin tura an Aslii Galgalo. Dhaggeeffattoonni oduutan jalqabanii manni maree bakka bu'ootu mataa roobii irraa yaa'ii adda geggeesseen miseensoti kaabinee mootummaa haaraa 22 ragaasis. Wiixas dabree paartii isaanii badhaadhin bakka bu'uunii manni maree kanaan kan muudaman ministeerri muummee Abiy Ahmed miseensota paartilee morkattoota sadii miseensota kaabinee isaanii keessatti dabaluun muud ulaagaatiin filatamanii fi waan isaan irraa eegamu dubbata. Hamza Huseen gabaas qaba. Manni maree bakka bu'oota uummataa yaa'ii addaa tokkoffaa roobii har'aa geggeesseen. Muudama ministeerota miseensa kaabinee raggaa'iseera. Mana maree kanaan wiixatti darbee ka muudaman ministeera muummee Abiy Ahmed miseensota kaabinee isaanii har'a mana maree bakka bu'oota uummataatiif dhiyeessaniiru. Manni maree kunis kaadhimamtoota ministeera muummee dhiyeessan sagalee mormii lamaa fi sagalee callisaa 12 sagalee caalmaan muudamicha raggaa'iseera. Ministeerri muummee Abiy Ahmed miseensota kaabinee haaraa har'a mana maree bakka bu'oota uummataatti dhiyeessan keessatti miseensota paartii mormitootaa keessaa sadii dabalaniiru. Haaluma kanaan paartii ABO irraa obbo Qajeelaa Mardaasaa ministeera aadaa fi ispoortii durataa paartii IZMA Dr. Biraanuu Naggaa ministeera barnootaa fi durataa paartii ABN Dr. Ballaxaa Mollaa ministeera innoveeshinii fi teeknooloojii ta'uun muudamaniiru. Walumaa galatti manni maree bakka bu'oota uummataa muudama ministeerota 22 ministeera muummeetiin dhiyaatan raggaa'iseera. Ministeerri muummee Abiy Ahmed wayita kaabinota isaanii kaadhiman ulaagaa ittiin filatanis ibsaniiru. Lamiqatlutti amataatti aan bazaddaqawu istiraakchar iyo kaabinee. Caasaa mootummaa amma ragga'een namoonni dhuunfaa waggoota dhufaniif biyyattii amanamummaan akka tajaajilaniif muudamaaf dhiyeesse kunneen madaalliiwwan bu'uuraa ittiin filanne keessaa inni ijoon adda addummaan siyaasaa kaabinee ta'anii waliin hojjechuu kan nama dhowwu ta'uu hin qabu kan jedhudha. Ilaalcha adda addaa qabaannus waltaanee hojjechuu qabna. Sagalee mootummaa hundeessuuf nu dandeessisu argannus warra kaanis hirmaachisnee yoo hojjenne biyyi keessatti gara fuulduraatti akka carraa paartiin mootummaa hundeessuuf sagalee isa dandeessisu argate yoo dhibelle shaakalliin kun galtee gaarii ta'a. Kanaafuu haala baratame keessaa baana kan jedhudha. Lammaffaan ga'aa ta'uu baatus naannoon dhalootaa ilaalcha keessa galeera. Sadaffaa irratti muuxannoof dandeettii raawwachiisuu namootaa ilaalleerra. Afuraffaan dhimma koorniyaati. Dhiirris dubartiinis kaabinee keessaa qooda akka qabaatan gooneerra. Kan biraan dhimma kootaa qofa osoo hin taane dandeettiif xiyyeeffannaa kennineerra. Gama amantiinis Itoophiyaa mara kan bakka bu'e akka ta'uuf yaalameera. Kan biraan dhimmi ijoon fedhii tajaajila kennuuti. Tajaajiluu fi aangoo qabachuu gidduu addadummaa guddaatu jira. Namoota haala akkanaa hubatanii hojjetan filachuuf yaalleerra. Dhimmi ramaddii ka ammuma xumuramuu miti. Hunda gammachiisuunis hin danda'amu. Garuu haga nu danda'ametti yeroo fudhannee haalota kunneen ilaaluuf yaalleerra. Ministeerri muummee kun kaabinota isaanii irraa waan hedduun eegamus hannaa fi kadhaa balleessuun dhimma ijoo ta'uu akka qabu akeekkachiisan. Kan miqatlow kaabinee abalaati yemitabaqaachoon hula soosti guddaayoch qadimmii anasaal. Miseensota kaabinee amma dhiyaatan irraa wantootan eeguu tokko laman kaasa. Ministeroonni miseensota kaabinee ta'uun filatamtan ergamni keessan inni ijoon hannaa fi kadhattummaa balleessuudha. Biyyattiin kun hannaa fi kadhattummaan osoo jiru mataa ol qabachuu waan hin dandeenyeef. Karoora rakkoowwan kunneen maqsu baasuun hojjechuu qabdu. Lammaffaan miseensonni kaabinee ministeroota Itoophiyaa guutuuti. Bakka bu'aa sabaa ta'uuf yaaluun mana maree federeeshiniin sirriidha. Kaabineef garuu sirrii miti. Namni tokko ministeera dhimma alaa yoo ta'e lammiilee Itoophiyaa hunda walqixa tajaajila. Namni tokko ministeera qonnaa yoo ta'e lammiilee Itoophiyaa hundaaf ministeera qonnaa ta'ee hojjeta. Naannoo tokko qofaaf yaadee ka hojjetu yoo ta'e Itoophiyaa yaadnu sana akka nuti hin uumne waan gufuu nutti ta'uuf miseensi kaabinee hunduu ammarraa dhimma kanarratti akka itti yaaddan isin gaafadha. Sadaffaan ammoo paartilee morkattootaa keessaa miseensota kaabinee keessa galchaa waan jirruuf miseensota mana maree bakka bu'oota uummataa fuulduratti kanan hubachiisu barbaadu. Tokkoffaa jaarmiyaa hogganuu fi jaarmiyaa mormuu gidduu garaagarummaa guddaatu jira. Ala teenyee yoo morminu wantoonni hedduun ni salphatu.
keessa seennee jaarmiyaa yoo hoogganu bu'aa bayii hedduu qaba. Jaarmiyaan haala mijataa nama simatu hin qabu. Hundi keessanuu karaa sirreessuun baasuu danda'u qabdu. Itoophiyaa keessatti mootummaa qindaa'aa waliin hundeessuun waan hin danda'amneef itti gaafatamummaa dachaatu nurra jira. Ministeera ta'uu qofa osoo hin taane yaadonni biroonis kaabinee keessatti dabalamuun muuxannoo haaraa waan ta'eef dirqamni keenya dachaadha jettanii yaaduu qabdu. Paartii isaanii fi mormitoota keessaa kanneen muudaman hundi yaada isaanii teellaatti dhiisanii miira tajaajiltummaan qophaa'u akka qabanis dhaabaniiru. Garee mormitootaa keessaas ta'ee garee mootummaa keessaa akka walitti dhuftan waliin koreedhaan waan hojjettaniif waliin kanan isin beeksisuu fedhu hundi keessanuu sammuu gaarii yaadu qabaachuu qabdu. Abalu paartii kamirraa dhufee akkamiin muuxannoof beekumsa akkanaan na hoggana jechuun komii irraa eegaluu osoo hin taane sammuuf onnee keenya bannee abdiidhaan eeguu qabna. Kana yoo hin taane osoo hin eegaliin hojiin gufachuu eegala. Yaada dhuunfaa keenyaa dhiisnee miira tajaajiltummaan dhiyaachuu qabna. Mootummaanis morkattoonnis wal ta'uun guddina biyyaaf akka hojjennu dhaamuun barbaada. Namoota paartii mormiteeta keessa muudamaan tokko taa'ee qondaalaa bilisummaa Oromoo obbo Qajeelaa Mardaasaa. Obbo Qajeelaan ministeera aadaa fi ispoortii ta'uun muudama. Muudamni isa kanaan booda turtii waliin taasifneen akka nuun jedhu. Akka ammaa kanatti akka amma hirmaanne kanatti illee ta'uu baatu silaa filannootti dhiyaannee haala nagaa keessatti filannoonis deemee adda bilisummaa Oromoo filannoo keessaa dhiyaate kanarra bal'aa bakka bu'ummaa kanarra bal'aa argamuu nama danda'ama ture ka jedhu abdii qabna turre garuu sun rakkoo keessa keenyaarraan kan ka'e kaadhimama dhiyeeffachuu dhabuurraa lammatus immoo naannoo boordii filannootis dubbii keenya lafarra harkisuurraa filannoo keessa qoodan fudhatiin hafne. Haa ta'u fedhiin keenya nuti filannoo keessatti qooda fudhachuudhaaf fedhii akka qabnu boordiin filannoo illee nama beekaa qaamoti mootummaas quba qabu. Kanaaf qabsoo karaa nagaa tarsiimoo qabsoo karaa nagaa karaa seerawaa deemsisuudhaaf fedhii qabaachuun keenya waan hubatameef nutti fakkaata waliijjiin hojjechuu ni dandeenya. Kaabinee keessa ogolchinee namoota morkattoota dhaaboo morkattoota irraa akka jedhu dudubbatamaa ture akka muummee ministeeraatti yeroo garaagaraatti dudubbatamaa ture. Sanuma itti fufuma sanaatti jennee fudhanna gaanuti naannoo Oromiyaa irraati akka adda bilisummaa Oromoo nuuf amma tokko hiree amma tokko nuu kennan paartiilee hedduu jiranii sadarkaa adda addaatti kennaa jiranii kana keessatti nuufis hanga ta'e kennanii. Kanaafuu jalqaba gaariidha haala adda bilisummaa Oromoo irra jirurraa kaanee galaallu jalqaba gaariidha. Sadarkaa garaagaraatti ammallee muudamni itti fuufaa akka paartii adda bilisummaa Oromootti waan biraa eeggachuu jirtan yookiin muudan biraa sadarkaa biraatti eeggachuu jirtu. Biyya kana keessatti fedhii baay'ee jira qaamota baay'ee jira akka dhaabaattis dhaabota baay'ee jira akka sabaattis saboota baay'ee jirani bakka barbaachisaa ta'etti namoota keenya sadarkaa adda addaatti qooda fudhanna jennee yaadna filannoon fuula durattis filannoon gandaa filannoon aanaalees ni deemu sadarkaa gadiitti ni ijaara mataa isaa mootummaa kun sadarkaa darjalla waan jiruuf. Nama jiraata jennee yaadnaa jechuudha. Obbo Qajeelaa muudam kanaa yoo isin akkamitti ilaaltu wanti adda jira? Wanni addaa hin jiru muudamni kun hirmaachisuudha kan jedhu akka tasaa ta'ee haala garaagaraatiin haalli filannoon kun keessatti deemes ulfaataa ture haala bilisummaa Oromoo keessa ture keessa darbeef keessa jirrus beekamaadha. Hirmaannaan kun hirmaachuun barbaachisaadha bal'isuu. Kan jedhu yaadota adda addaa mootummaa keessa jiraachuun namoota garaagaraa mootummaa keessa jiraachuun ilaalchi garaagaraa wal bira jiraachuun barbaachisaadha kan jedhu paartiin biyya bulchu amantaa akkasii akka qabuudha kan isaan dubbatanii nutis akka mormituutti akka morkataatti akka biyyaatti waa waliin qabnu qabna garaagarummaa keenya poolisii adda addaa qabnu qabannee akka biyyaatti waan dursi kennamuufii qabu jennu irratti walii wajjin hojjechuudhaaf. Walubannee deemaa jirraa jechuudha. Kaayoon paartiin hundinuu kaayoofi qabdi. Kaayoon paartii teessaniitiif kan mootummaa addaa. Aangoo siif kennama kanaan akkamiin yaad keessan hojiirra oolchuu dandeettan?
imaammatooti jiran imaammatooti gaappii qaban yoo jiraatan kana walii akeekna riformiinis hin ta'a mootummaa keessatti yeroo garaagaraatti ministirii garaagaraa keessatti institushinii keessatti riformiin ni ta'a waan ni wayya jennu ni gumaachina waan immoo akka waliigalaatti poozitiiv ta'an immoo fuuni hojiirra oolchina akka qaamaattis ni hojjenna nuti waan biyyaati kan hojjetan waan immoo akka namaattis akka paartiittis ni ta'a ni wayya biyya kanaaf ni gargaara. Uummata kanaaf ni gargaara jennummoo kontiribuut ni goona jechuudha. Ayyee galatoomii obbo Qajeelaa. Ulfaadhaati. Dhaggeeffattoota namoota gaggabaaboo addunyaa isaanii dhiyeessaa jalqabanii dhaabbatii teknoolojii guddichi Google warra intarneetii argachuu hin dandeenye gargaaruu fi investimentii doolaar biliyoon tokko Afrikaa jalqabuu ibsa. Google pirojektiin kun biyyoota Afrikaa akka Keenyaa, Afrikaa Kibbaa, Gaanaa fi Naayijeeriyaa keessatti gaggeeffamuu hima. Dhaabbatichi appii Google Go fi Boolo jedhamu kan daa'imman afaan Ingiliffaa baruu gargaaru Keenyaa fi Afrikaa Kibbaatti eegale. Mani maree nageen mootummaa gamtoomanii yeroo 10 fi irraa dhimmi Itoophiyaa irraa mari'achuu fi akka mari'atu ibsama. Kana man marichaa Agenda Peace and Security in Africa jalaatti haal naannoo Tigraay irraatti akka mari'atu ibsi man maricha beeksisa. Marii irraatiin barreessan olaanaan dhaabbatichaa Antoonioo Guteerez hojjettoonni dhaabbaticha torba Itoophiyaa akka baan ajajan akkasumas rakkin biyyattii kee jiru irraatti haasa'iin taasisaa jedhamee eegama. Daa'imman Afrikaa dhibee busaa yookiin qandhoo kawagoota kumaatamaa fi lubbuu ijoollee duugalaafate irra ittisuu fi tallaaliin kennamuuf durtaan dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tedros Adhanoom tallaaliin kun Afrikaatti kennamuu fi raggaasifamuun seena qabeessa ta'uu ibsa. Bara 2019 qofa daa'imman 260,000 dhukkubichaan du'uu himan. Dhaabbanni godaantota addunyaa IOM Itoophiyaa keessatti namoota miliyoon 1,800 qe'ee isaanii irra buqqa'anii fi daawuu dhiyeessuuf doola miliyoon 21 akkas barbaachisu beeksisa. Waraana mootummaa federaalaa fi humnoota TPLF jidduutti muudatu hordofee namoonni buqqa'anii 2,233 ol buufataalee 53 keessatti deeggarsii taasifamaa fi jira jedhan IOM deeggarsii argamu baannan namoonni buqqa'an gara kohamatti galuuf deemanii jedhu. Facebook Itoophiyaatti oduu sobaa fi ergaawwan waliin bu'iinsa kakkaasan dabarsu irratti hin hojjennee jedhan icciti Facebook kasaa xiltee hojjettoon duraanii dhaabbatichaa Francis Haugen Facebook Itoophiyaa dabalatee biyyoota biroo keessatti haasawaan jibba dhaabsisu akka hin dandeenye himti. Koree seenaa baastuu Ameerikaatiif yaadisii kan kennite Francis Itoophiyaa fi Myanmar keessatti waliin bu'iinsa ka'anii fi odeeffannoon karaa Facebook tamsaa ture rakkoo uumuu dubbatti. My fear is that without action, divisive and extremist behaviors we see today are only the beginning. Tarkaanfiin fudhatamuu baannan gochaawwan finxaaleessummaa yeroo ammaa argaa jirru itti hammaachaa deemu jedheen sodaadha. Wantoota nuti Itoophiyaa fi Myanmar keessatti argine gara sadarkaa hamaa ta'etti kan je'an seenaa sodaachisaa boqonnaa jalqabaa ta'u jedheen yaada. Are only the opening chapters of a story so terrifying no one wants to read the end of it. Duraan dhaabbata Facebook keessa hojjechaa akka turte dubartiin waggaa 37 Francis Hagen jaarmiyaan kun odeeffannoowwan sobaa ergaawwan walitti bu'iinsa kakaasan akkasumas haasaawwan jibbiinsaa tatamsaasuu dhaabuu irratti hojjechuu akka hin dandeenye koree seera baastuu Ameerikaatti himteetti. Bara 2018 keessa hokkara Myanmar keessatti ka'ee tureen walqabatee haasaawwan jibbiinsaa akka hin tatamsaane gochuu keessatti hanqina akka agarsiise Facebook amaneera. Isaan boodas haasaawwan jibbiinsaa fi ergaawwan walitti bu'iinsa kakaasan ga'umsaan dhaabsisuudhaaf waadaa galee ture. Dubartiin kun Capitol Hillitti dhiyaachuun yeroo yaada ishee kennitu dhaabbatichi cimsee balaaleffateera. Dhaabbileen akka Facebook fuula isaanii irratti ergaawwan qaama sadaffaa baasaniif itti gaafatamummaa akka hin fudhanneef seera dhowwu keessatti keewwata 230 irratti jijjiiramni akka taasifamu Francis gaafatteetti. Facebook abbootii irree fi dhaabbilee shororkeessitoota ta'aniin faayidaarra oolaa akka jirus haasaa taasiste kanaan saaxilteetti hojjettuun duraanii dhaabbaticha. Ergaawwan akkasii biyya akka Itoophiyaa sabaan wal qoodanii raafamaa jiran keessatti walitti bu'iinsa kaasaa jira jechuunis dubbatteetti. Haasaa hojjettuun duraanii Facebook Francis taasiste hordofee dhaabbatichi deebii haasawa sana faalleessu kenneera. Dubbi himaan Facebook Andy Stone Francis dhaabbaticha keessa kaa hojjette waggoota 2 qofa ta'uu isaarra darbe karaan gabaasaawwan kallattii ittiin argattu hin qabdu jechuun fuula Twitteraa isaa irratti barreessee ture. Dhaggeeffattootaan sagantaa irraa ganuma waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jedha. Mammaansi galgala kanaa nam garaa hin qabne waan xiqqootu kuquuqa. Hiikaan isaa isaan biraatti maanii koment keessatti nu beeksisa. Sagantaa kan qophees Hamza Hussein gam teknikaatiin Oscar Bunga keessaniif dhiyeessan asli galgalooti ag borisaatti akkana nagaa waaqa kee bulaa oraa bulaa deebana hangafamaan dhaan bulaa.